Obbo Abbaa Xadaa durba lama horee hangafaaf qotisu Mikaa'eliif wareegee akka isaan guddisu argaa isaaniin quufu yeroo hunda du'ata hama akka irraa eeguuf Mikaa'elii kadhata. Adaraa kee jedha ijoollee koo tiksi koo qaroon isaanii gaaddidduu arjummaa kee irra gaaddiddeessi. Nagaa kee naa gonfiin balaa irraa ittisi beekumsaaf aangoo kee itti naa huwwisi. Gooftaa burqaa aangoo gooftaa abbaa gaachanaa arfaasaadhaaf birraa yeroo bonaaf gannaa hoo qubaa keen jedha ansiinan amana jedheetu hawwaata nageenya qeesaaf Mikaa'elii abdata. Tasa ooleen beeku sanbata galma Mikaa'eliitti akka warra kaanii innis daawwitii baata. Garuu dubbisuusaan beeku tabjaajahaa doofaa icciitii isaa kana dhoksuuf ka'ee kufaa hin beekamu garuu ollaatu ursee kolfa. Obbo Abbaa Xadaa qandoolmi dhugaasa gadi galagashee daawwitii dubbisa jedhanii itti kolfuu teellaa isaan hamachaa siraa beetiif tikeen daaqonii fi qeesiin warri gubbaa waachaa. Guyyaan torbee ta'ee torbeen baatii ta'ee walitti dha'amee baatiin dabareessaa waggaatti jijjiiramee jireenyi tarkaanfatee fuulduratti aggaamee ganni roobee caamee aduun ba'ee dhi'ee arfaasaanis darbee birraanis baree jiruun uumaa kanaa silaa hin dhaabbatu bara fuulduratti dhangalaasa kaatu qabanii hin dhaabanii bara abbaa isaa nyaatu. Ameessi kaan dhalee ameessi kaan gu'ee garanaa kaan fuudhee garasii wal horee kaan jiraatee du'ee inni kaan wal hiikee kaanis sirbee fuudhee tokko naqata guutee carraan ilma namaa tokko gammachuudhaan kaan gadadoon simtee gojomiin egeree abdii hunda rarraastee akkasittiin jireenyi nama waachaa boriif si'eessite intalli Abbaa Xadaa isheen quxisuun sun jalaa dhukkubsatte hin fayyitii jennaan homaa fayyi dhibee nama du'aa taate. Maatiin Abbaa Xadaa hundinuu wawwaate garanaaf garasiin waachaa hundi dirmate kaan qoricha hime kaan mala dubbate. Mucaa akka bunuuti kaleessan burraaqxi mataa bowwuun qabdu bakkee kana utaalti kunoo arraba koo irraa rifeensa buqqa'u kun ija namaati nyaara waraabessaatuutti ullee silaandu dubbatti. Lakkii dhiisii namana tosha kana godhe kun harka namaati. Waa tosha miti akka libaan libbee rukuttaa wayiiti utuu waan caambuutne yookaan itti koobne mucaan hin fayyiti. Baala qomonyootiin gatiittii ishee kana utoo isne tarii eenyu maqaanki bijige dinsirii qiriirii baala bakkanniisaa babal'aasaa fidii dafi waliin dirii ramacii waasaa mee dafi tammaari illee ishee gara naaf illee ishee gara si ittiin naa karkarsi ittiin naa ho'isi. Yookaan xabbaa qiddiif waan akka haadha gijaaree dafaa fiigaa maaloo kaan koombootti kaadhaa kaan gara saasigaa kaan gara abaaloo sonkooraaf loomicha garas laga gumbii gama laga suuloo kaan soorgaatti fiigaa kaan goodaa cirrii achumaanis boolloo gara korommii kana achiis gara koomtoo tuqaa gubbaa olanee duuba jaatuu kanaaf gama migira durree beekaan jiran jenne. Laga gurreen bayi qesee keessa darbi duuba caancoof qasso beekaanaa barbaadi qoricha yaafadhu maa teessaa kamiso bo addana teessanii jechuu saadii isaati xannachaa dhayichaa kunoo garas gara bendii gara diggaa fodooddoo gara leeqaa dullachaa mee harkarkaan dafaa kaadhaa akka billaachaa dargeettachi caa dhiiroo sakattaa mucaadhaaf qoricha. Isgoo abeet mucaa kana fayyisi Mikaa'elii waacha. Hunduu mala himee dabaree wal saamee haasaa wal harkaa bute hamma beekumsa isaa waan qoricha jedhu afaan dudubbate. Adaraa maal godhaa didee ittuma cimee ittuma hammaate nama gaddisiisa guyyaa xinnoo booda mucaan badduu baate kuulleen Abbaa Xadaa durbummaadhaan duute. Gadda guddaa ta'e qeen hin goolame obbo Abbaa mucattii qabuu dadhabame isa gaddi seenee garaan silaan obsu xuruurfata boo'ee akka waan mucattii himimmaan deebisu qannoo Abbaa Xadaa eenyu qabee ateessisu. Manaa gad utaalee oobdii keessa jaajjee galma Mikaa'eliitti asii achi galagalee aariidhaan fajajee battala ol jedhee koomee lafaa kaasee asii ol hiixate akka abbaa galfataa quba isaa mirmirsaa gaafa afaan saaqqate.
galma Mikaa'eliitti mimmaan facaasee mimmaan haqachaa si Mikaa'eli tarii na dhageessaa Mikaa'eli waachaa tuunsi abdadhu imaanaa koo gattee marattuu xobbee koo mucaa koo fudhatte amantee si qabu maaf na shakkisiista gulantaan si ka'irraa maaliif gad of buufta yoo soo qumbii miti ati faandoo ulatta jedhee itti himee hafuura baafatee irraa galagale dhiphoo baafatee akka waan of gale safuu jedhee naasuun diilallaa'ee hammi gadda taa'ee yeroo kana dhaga'e balaa gadi bu'uu laf jala sodaatee qaamisaa suuqee qeesii fi diyaaqoniin wayxaaxaa reeqqasafaallu ምን አይነት ጉድ መጣ በከካዳን ጉቤ ጨቢሳን ነው ፊጣ ማሉ አባጸደ ገደ ከሳ ወብሳ እግዚኦ አምላክ ቁጣ እስነን ገዘታ በእውነት ይጠንቀቁ ይልቅ ነምኒ መሳሪያ ፉደት የገራዋላ አደቁ ካንደጋ ሀጉሩ ካንዲድቅ ሀምሩ ካኒ ቦላ ሀቆፈሩ ማን ነው ሀሶቁ kuno akkasitti mucaan geggeeffamte obbo Abbaadhaas garaasaa kutate warri gaafa sana Mikaa'elii arrabsuusaa gurrasaan dhagee kabaji Mikaa'elii akkas xinnachuusaa needii lallaa'e danuu quqquuqame qannoo balaalfate qannoo cubbuufaalee ofii qulqullaa'e gidara muddamee obsadhan jechi obbo Abbaadhaa Mikaa'elii caalaa isaanii dhugu hammam yoo aarellee Mikaa'elii arrabsaa akka bishaan gaayyaa si ol odeessaa amantee isaa siluma waan hanni isaan qabne amantee irra keessaa situ kennee fudhate galanni keen badin jedhee maaf hin obsu akka samaraatee waame amma salphisu jedhee dubbiin kure warri saattoo mootii warri baaltii baaltu keessa bobbaa xadaa akka waan dubbisu akka waan hubatu warri yaada hanquu warra manteen hossee ofii qulqullaa'uu fi cubbuu baaxadaa lallabee odeesse oduu kafandise munaage xebeena yoo obbo Abbaadhaa dallansuu gaafasi homaayyuun gaabbine waan mucaasaa dhabeefis Mikaa'eliin gan amantee geeddarees kaan hin barbaaddan yookaan abboo diggaa maaramee isaa siggaa garbeelii sajaatoo sillaaseessa koomtoo jedhee labuun kaan akkuma duriisaa sanbata daawwitii butatee Mikaa'elii dhaabbata hamma beekumsa isaa abeetis goo jedhamee qawareegame gaafa du'a isaatis akkuma himannaa isaatti achumatti awwaalama addeef